Rakkoon qabuun galaani. Ni gara. Akkamitti dhiira mana dingalta? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Akkam jirtan kabajamtootaa fi hordoftoota keenyaa jirtu baganuu jiraattanii. Warroota amantii biraallee ashama harka fuun isiniin jedha. Guyyaanadha guyyaa Jum'aati. Jum'aa mubaarak isiniin jedha. Sumaaniyyuu baga guyyaa Jum'aa kabajamaa fi jaalatamaa itti geessanii isiniin jedha. Akkuma argitanitti kinoo har'a Musa Adam maal qabattee dhuftee yoo kanaan jettan taate akkuma viidiyoo kalee argitanii irratti jechuudha. Mucaqqii akkamitti fuutee nama hin beekne manatti hin galtaa yoo qabaatte birrii kennitee fi hin geggeessitu warroon hinaan jettanii jechuudha. Hintala shamaraa takka karaarra teettee yeroo isin isinitti boottummaatu isinitti dhagahama. Anis obboleettii qaba, anis yookaan rakkachuu ka'an mala jedheetiniin bakka garaana nyaattee fuudhee manatti hin galee jechuudha. Akkuma argitanitti mana kiyya jirti jechuudha, na bira jirti. Garuu mootuyyuu yaahyaatti hin himne jechuudha waan kana. Yeroo saniif itti bilbilee silkii osoo gara manaatti ittiin hin galiin silkii itti bilbilee silkiin isaa hin dalagu yeroo sanitti jechuudha. Mootuyyuu viidiyoo irratti illee argee narratti illee bilbilee keessa bilbilee narratti deebisee akkamittiin nama hin beekne fuutee manatti hin galtaa, maali isii beektaa, maal akka taate beektaa, waan namni sitti ergee beektaa, gizee kan nama sitti dhaagataa jira jedhee baay'ee tokko afaan keessa walitti buune jechuudha. Mucattiin illee inni asii hin turre inni beekanii kalee asii hin turreyyuu ganama kana dhufe jechuudha. Karaa deemee buleetiin ganama kana dhufe jechuudha. Mucattiin isa argitee jennaaniin utaalteetuma bakka kun mana kana keessa taa'aa jira, misiin kibilee biraa jirti jechuudha. Isa argitee naan utaaltee mana baatee maal akka jiru naaf garuu didee jechuudha. Dubbiin tun hedduu takka shakkii natti taate badiyyaa yaafi mucattiin wal beekitti ka jedhu wayii bakka shakkiin taane sammuu kana keessa na uumee jira jechuudha. Hundaafuu iyyuu sa'aatiin tunillee sa'a misaati. Misaallee godhee jira, misaa qopheesseetuman haalli dhufaa jira naan jedhe jechuudha. Jum'aa salaatee misaa qopheesseetuman kaameraa kiyyaa kaadheetiniin taa'aa jechuudha. Mucattiin misaa si waliin hin nyaadhu jettee diddee kophaa cufattee taa'aa jirti jechuudha. Yahyaa kana hollatti gizee isa argitee waan hin beeku. Hundaafuu inshallah wanti marti nu khayrumaa fi rabbiin khayrii haa godhu du'aa godhaa isiniin jedhaan wajjin tura waan Yahyaa hin jedhus kan waliin arginu kaayoo boksee ta'uuf illee kottan irraa qabaa isiniin jedha. Akka isa hordoftoota kiyyaa misaa qopheessaa tiriin kaayisee eegaa gadhimaatiin wajjin turaa isiniin jedha. Guyyaa darraa guyyaa ulee ta'uu nama tura binaa baasu. Akkasii kabajamtootaa fi hordoftoota kiyyaa misaallee asumaan waliin haa nyaannu isiniin jedha. Jaarsa yeroo jaarsi jiru boora kodhaanii beekanii osoo kophaa deemsaa godhate. Ittiin kan dhugisee jaarsi jiru mootu xiqqoonni ulfaata dhugaa. Misaa maal godha jedhanii, qursii maal godha jedhanii, raafuu maal godha jedhanii kotaa rakkoo. Hin taane jaarsi hin taane neeruu nyaafichi otoo hin neeruu. Halo. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi. Hai. Assalamualaikum. Bilbila kana bitu ya. Hah? iPhone kan. Kalau buat iPhone masih kita kuda turun kuda sedeta pak. Kuno iPhone ya mata ada. Kam pasti kun nama orang Nama orang? Mal buat ada di situ tak? kun gambar Karena tiba mi bayar deh. iPhone ini cala. Karena mi bayar deh kita. iPhone ini cala. Ada sih kita mana karena mi bayar deh mana buat? Karena itu saya deh. Mamal tak. Bikin negara itu homonatin dia mani. Bar bondan makina nu itu. Makina manu. Ya? Kaci faranji fi Arab itu faidan dia sebenarnya gambar haram. Ya. Wah dikaya. Dide. Mana itu? Oleh bekonin dide. Bora beri makanan berlesen nama ulkati usu nama. Wallahi didenya dua di siwa jini. Bapak nyacu beda teh kok bati gini. Kasus Jadi zontane. bisa saya gitu kan holat timung bego. Itu sama zontane. So nama ni Mariatin. Fute nama mana tinggal teh. Amma motu. Jechuun sitti bilbilee ture yeroo sanitti sitti bilbilee ture bilbilli kan keenya dalagu bakka isin garaana nyaattee naa fuudhii mana ittiin galee dhugamaa Yahyaa. Kuni gaariin itti fakkaanne beektaa? Wal mariin osoo deemanii hin bareedu waan hundinuu. Akkasuma bareeda kaasudha. Kan guban taa'ee sitti tolu. Kan hin banta. Hin banaa fi meeshaa.
Meeshaan moobitii yennaan jiddee ni burcuqqoo takka ta'e gisee nama lamaallu maal si fakkaata? Anaasi burcuqqoo lama barbaachiftu harreetti. Ishi meeshaa addisii nuti burcuqqoo duraanii beeyta. Ani meeshaa tama qabu si fuudhe. Meeshaa. Assalaamu alaikum baram. Keessummaa diddee hiyyaamtu? Diddee. Ani wallahi billahi nyaatu mana asii waliin jibbisiiseera. Maal balleessan? Dhugaa rabbisi nyaata. Maal balleessan? Mee waan balleessee waan kana isaan balleessee nyaatti. Mee qaba mala? Waan balleessan mucattii bichaa osoo sitti nimi fuudhee manatti hin galu. Sanuu sitti silkiin irraa kaasuu deemalee sitti dawwale. Amma yaa mideen? Inni diddee siin jedhaa mana kan keessatti. Bilbila siyaasiin? Tatii yoo isa argitu wallatti wal beekana fakkaate. Shakkee jira. Mucattiin waa wayii qabdi. Qabdi. Kama dhugaa jechuudha. Waa wayiitu jira. Akkaan baasa ofirraa baasa. Kun bilbilli keessatti? Bilbila xiqqeessaa isaan qabdi nu biyyaa xiqqoo san. Nu biyyaa xiqqoo san qabdi. Kana ganni taabeere? Maayii maqennaa fi haala koo qabari. Haala koo qabatti kenna. Intala shamaraatii. Ayeetam. Intala shamaraan nu warra dhiiraattu balleessu. Akkamitti? Akkamitti jettu intalli shamaraa takkatti yoo rakkattu dhiira 99 gargaara. Ilmi dhiiraa tokkichi yoo rakkatu ammootu dubartii 99 jibba. Wallaahi hin jibbitu. Dubartii 99 jibba kana naaman. Akkamitti? Akkamitti jetaa? Dubartiin asirra dhiira rakkatan barbaaddu. Mee tan fakkeenya waan tokko si gaafadhu. Waan tokko si gaafadhu. Waan tokko itti dhiibte. Isa kaa'in diddee barkan godha. Qoy fakkeenyaaf. Ganama bagiseeti dhufte fuudhi si jijjiirama beeyte. Waan tokko itti taa'e. Maali maal taatee jennaani uummata kaayyuun taa'anii as taa'an jetti akka yeroo saniiti mana keessaa yoo dhimma. Dubbiin kun si galee. Kan si jedhamu si galee. Dhiirri takka yoo rakkatte shamarri hin jaalattu. Garuu dhiira shamara rakkattu dhiirri qabeenya guddaallee qabu hin jaalatu. Sababni maal beektaa? Sababni sii maanu. Sababni maali? Sababni maali? Shamarri takka obboleettii dhallee haadhallee jaartii dhallee waa mara jechuudha. Shamarri sun jiraatiin dhiirtummaa 90 wayii taate jettu sunu jirtu addunyaa kana akkamitti? Dogongorte bara kun akkasii. Wallaahi yoo billaahi ana dhiisnitti maa miti. Himidhaan dhagaa. Natti himi wallaahi dhagaa. Maal hojjetu? Kanaan booda jechuudha. Har'arraa kaasi. Har'aa kaasi. Jettii kana boru ganamarraa fala itti barbaade. Sii galee maqaa naan balleessuu fi booda isillee maqaa na balleessuuf. Har'aa kaasi adellee fala itti barbaade. Wayita kaan namatu nadha adataa itti fuutee nama hin beekne manatti hin galte sanuu shamar. Obboleettiin qabdu. Obboleettiin qabu. Obboleettiin illee kararra yoo rakkattee. Qoy gaaf kan fakkeenyaaf bakka wayii keettee dura na hayyamsiiftee kaatee anuu silkii kaasuu haa dhabu. Bakka wayii keettee kaatee maaliif deebitee hin fuudhin? Jechuun ani osoo dhiira taate akka wayii rakkoo qaba. Intala shamara waan taateef rakkoo hin qabu. Bizoo manatti galee. Ati dhiira illee osoo taate borgonuma akkanumatti hin galtaati. Dhiira moo? Dhiira rakkataa argina. Dhiira illee akkasuma manatti hin galte jechuudha. Eeshi mana gasiidee deemu. Wal jedhi dubbadhu. Jechi maal lakki. Eenyu kan isin jedhe isheen natti. Mijattii moo? Isii rakkatte karaa argeenyaa fuudhee galee rakkataa yoomiyyuu bira taroon. Dhiiras ta'e shamaras ta'e. Dhiira illee akkamatti galcha rakkataa nama rakkate yoo ta'e hin garii galaan hin gargaaru. Ani manaa sii baa galcha. Maaltu dhaabite duu? Maaltu dhaabite? Dhaa maaltu fide? Wallaahi billahi sirra deemaa yaasitte. Amma nyaata nyaadhu ishee. Alooyite. Ukko borganamarraa fala tokkotti godhu dandeetta? Hayyee ilaalla nyaadhu ishee bakka. Yookiin kanaa bitennaan inni sa'aatii kanarra kaasee si wajjin narraa ba'a. Narraa ba'uu dandeenya. Obboleettii shamarran qabdu ati. Qabaadhee qabaadhu wanti si galcha hin jiru. Bakka nama rakkate fuudhee wanti si galcha hin jiru. Qabaadhee qabaachuu baadhee kana shawwadhaa ittiin baratanii obboleettiin qabdu haadhaan qabdu maal waan akka kana hin dhaabdan. Ishii maal alooyite ta'u?
Kanaafuu Maala dhooti. siidisee deemuu nyaatan. Ana siidisee deemuu. Ukkoo nyaadhaa bakka asii hojii. Maaloo taatu mucatti qaaqaa maala dhooti. Si mucatti. Rakkattu wayituu iyyuu miti. Mucattiinuu. Wal beeytanii. Wal beeyne osoo wal beeyne wanni mana deemis hin jiru. Sana sun. Kenna maala dhooti. Akkam goota beektaa? Namatu na dhaadataa ofumaa jetta. Ofumaa nama barbaaddellee fuutee manatti hin galtu. Akkam si godha qote? Nama barbaadee miti arguun nama rakkataadha. Ani boru waan ta'uu beekaa? Maal beeka? Rakkatu si maaliin beekti? Bakka rakkadhe naan jette kaanatti hin Osoo namni amma fakkeenyaaf namni ergee akkaatama jarsu mana jiraatan walitti jiraatan laali haala mijjeessi. Waan tokko koottu namni inni beektaa nama callisteetumaan mana galchiteetumaan of garuu jiru. An kanaafuu lubbuutii hafillee sodaadhe siifillee sodaadheera waan ta'eef kanaafuu sa'aatii kanarraa geessuu hin dandeettu. Kanaa miti ennaan jechuudha. Ani jireenya jiraachuu barbaada waan ta'eef waliin deemuu dandeettu. Anillee jiraachuu barbaada. Waliin deemuu barbaada. Namni martu bara jireenya bahu. Okkoo maarree akkamitti ati nama hin beekne akkamitti fuutee manatti hin galtaa? Silate amma kennaa rabbii jedhi amma intalti takka intalti shamaraa takka dhuftee karaarratti hirra dhiira bumaa jedhi waan qabdu na gargaari yoo jettee. Mallaqa kennitee bira hin galtu? Mallaqaan itti naan gali bakka itti galu hin qabu yoo sin jettee. Ilaalaal nama tokko fuutee manatti hin galtee mana kee akkaataa itti jiraattuuf waan kee akkasii hubatte irra jechuudha. Mana kiraa kafaltee fi waan ittiin jiraattu kennitee biraa deemu wayii. Si galee? Kuni jechuudhaan gara laafummaa kiyyaa. Kuni waan dura gara laafummaa kennan galchuudhaan barate borullee taate dhiiseen galuu dhaata. Jechuudhaan rakkataa arginu bira ta'u. Nyaadhoon ganaa si gaa'e. An takkaan agarree. Hin agarree hin nageenyillee. Maal? Ilma namaa jedhama. Kanaafuu kana shawwadaa wal beekan ta'a malee. Aadaa mucatti wal beeku si mucatti wal beeku. Wal beekani. Wayisi maataati namni si sirriitti wal beeku. Aswaan akka mucatti si adda ta'e boolatutti. Tokko dhaqii waa mikaa. Waan nyaataa argina. Tasaadha. Isa dhumaa na waliin jiraachuu barbaadan. Kanaan booda jechuudha. Daa'ima waggaa 5 fuutee akka hin galle hayyama kiyya malee. Takka lammaffaa mootu ati ilmoo shamaraa akkamitti amnet haadha hin qabdu nama qabdu maaliif? Dhiirallee akka ta'u taate bara wanni wal shawaran hin jiru dhiirallee taate obboleessii ta'uu danda'a abbaasii ta'uu danda'a eessumusii ta'uu danda'a tokkoma gaheen shamarri qabdu Jechuun dhiiraaf shamarri. gahee shamarri qabdu dhiirrillee ma qabu Dhiiraaf shamarri garagara. dhageettaa garagarallee ta'uu danda'a garuu bakkeen sana ittiin nama shawwaddan maaliin qabdu geettan kana dhiirrillee obboleessallee ta'uu danda'a eessumasii ta'uu danda'a abbaasii ta'uu danda'a ilmasii ta'uu danda'a. Shamaraa fi dhiirti garagara amma dhiirti karaarallee yoo barbaade gachiiftee buluu hin dandeetti. Garuu intalti shamaraa takka karaarra gachiiftee buluu xiqqoo ni ulfaata. Kanaafuu amma yoo jireenyi kiyyaa fi akka walitti kan barbaadu taate jechuudha. Galgala kanarraa har'aa bultuu burba nama geesse. Walii gallaa? Walii galee. Ayyee. Nyaadhu. Nyaadhu. Nyaatamaan nyaadha. Abboon nyaatamu siidisee deema. Kabalaan nyaachifte nyaatamaan nyaadha. Nyaadhu yoo bara jaarsi jaartee dha'uun dura waan jiru. Nyaata irratti nama daangaa. Maarri nama dhaarre. Nyaata irratti nama daangaa. Amma nyaatamu nyaattu siidisee deema. Nyaadhu baqaa nyaadha. Abboon nyaadhu maal taate? Abboon ishee narraa ishee Jedhu. narraa ishee Jedhu. nyaata nyaadhu ishee. Nyaadhu. Moo addisii taatee jirti. Maayit. Addisii teessi dhufe. Nama biraa irratti fakkaata baay'ee. Nagama qabdaa teetu maal? Nagaa miti. Ni nagaa isri. Eessa fa'aan si fakkaachuu dhabe. Funjaan illee kan gahu. Yaadni kee guutuun na jijjiiramaadha. Jijjiirama nyaadhu. Na eeguutu ni jira. Kana ga'e. Ishii durii kenni. Kenni durii mana gireessi. Jedhu.
Saantiin takka qabna. Birrii takka ittiin kennu. Kennuufi dandeettaa. Kennaa waliin. Go. Kanaa miti jennaan siifi isiillee amma poolisota waame. Poolisota amma waame siifi. Poolisota maal godhanii sirraa baana kan Laat- barbaade. Siifi isiillee maal akka jamtanii asitti hojjettan waan isin walii galtanii. Maal ta'e Nara eegeetta waan isin walii galtanii narra dalaguudhaaf. Asooltan narra dalaguudhaaf asabana yaartan kan hin beeku yaa. maal sirratti dalagaree Barbaachaa taane sirratti maal dalagaa? seeraan isin gaafadhaa iyyuu. Gaafadhu baqa. Seeraan isin gaafadhaa. Atillee akka gaafa isii galtee miti amalli kee akka ho'iiti. Amalli kiyya qaba duraan. Moo qo'i jechuun Atuu ganama kana dhuftee wala kiyya beekame argiti. Ganama kana dhuftee jummaa saraa ishee beektee Utechuma gaafa kamillee arge dheengadda bitan asuma jirti. Ishee gama mataa miidha dubbii mucatti hin geessina bakka. Hin geessaa miti? Kanaafuu geesse. Galee wayita isiin deemtu san akkanattis bira dhaabachuu qabaanillee. Wayita ati isii balbala baaftee ol deebitu sakattaamtee ol seenuu qabdaatis. Maal jechuudha? Simayyuu amanaan jiru bakka. Anumayyuu moo?